Ilma namaa jalqabaaf dhumasa tilmaamuni in ulfaata waan hundoo makeessa. Ilmi namaa daggalaa turee buleet dabala. Ilmi namaa daggalaa turee buleeti dabala. Ilmi namaa daggalaa turee buleet dabala. Ilmi namaa maal daggalaa turee buleeti dabala. Ilmi namaa daggalaa turee buleeti dabala. Walbarreerra isin akkamiin lafa kana dhuftan? Nuti kan dhufne waliin osoo hin taane kophaa kophaatti. Yeroon suni obboleessa keenya Gaarii jedhamu yemmuu isa ajjeesan ture. Nutis asumatti wal agarre ibidda tokko waan taaneef taayyoomatu walitti nu fide. Amma nuti walii galleerra namoota akka isaanii sanii hamma nuuf danda'ameef gorsuuf yaalla. Kun immoo kata'uun jechaadha. Haala isaan nurratti hin barreen ta'uu qaba. Isaan kana yoo dhumanii dhumaan dhiisan malee waan dhiisan natti hin fakkaatu. Dhugaa jette garuu dursa yaaluu qabna beektaa? Yoo nuuf hin danda'ameen filannoon dhumaa isa ta'uu mala. Hayyee amma erga jettanii waan hundayyuu haasofne xumurreerra. Yoo na achi kaayyoon keenyas miilli keenyas bakka takka tarkaanfata jechaadha. Amma haga ramaca dhoksaa kana eegallee isa fiixaan baasnutti manuma koo galla jechaadha. Manni kiyyaan jira waan ta'eef deemnaan manni galla. Adeemna. Jaarraa tokko oliif bara duri Oromoo maqaan kee dibame turi baalliin dhuftee si geessa dabare bara baranaa yaa kan bara gere duudhaa qabeessa koo saba bal'aa ogolee dhabbaa dabruun qabdu bal'aa. Kasumatti kaanee teessorratti amyaanetti. Bagaji, mereka guddaa merraa barbaade. Naa jiraadhu. Amma deema.
Bisa. Woi. Bisa. Bubbaan garummaa hojjechaa harka wayaa jalaatiin hojiin keenya itti fufuu qabu. Kuni akkamiin raawwata? Jechuun? Gama gosa. Bisa, asole, gila. Untung ada sewu, kalau ini mah. Duguguf ya'u cabsa kacahu Har'a bisaan dhimma biraaf gama bira waan deemuuf dhimma irraa asoolee irraa hojjechuu qabu. Akka itti himata jalqaba irratti goonsi yoo dogongorame ni adabama. Kana hubattee jabaachuu qabda. Ajaja isaa dhageessanii ajajamuu fi qabda. Ani xumureera yaada qabdu. Gaarii isaanii yaadde. Galanni isaanii faata'u lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suphine tooftaa diinaatti dammaqne yaaddoo taane yaaddeessine. Duguguf ya'u cabsa kacahu
bahaa xiqqaataanii nu xiqqeessanii baara dhufaa darbaa deemu yoom nuuf dhimma nuuf tola nuu hinnumaan dhimma bahaa xiqqaataanii nu xiqqeessanii har'a garuu Oromoodhaaf har'a garuu barattoota har'a garuu Oromoodhaaf har'a garuu galanni isaaniif haa ta'u lafee isaaniitiin ijaaramne dhiiga isaaniin wal suphine bakkaree wasanitti gasan yoo rakkatan achi dhufuu dandeessa. Yaaddoo taane yaaddeessine Gama kau sikime. Buru kana namoonni keenya gara hojii deemu qaban. Sana booda yommuu namoonni dhufan akkuma aadaa keenyaa gochuu qaban. Yeroo kana ati fuula kee haguuggate isaan nama miidhan fichuu qaba. Sana booda namoota saffutee itti deemtan. Ergaachii fagaatteen booda haguuggii fuula keetii ofirraa bantee waa'ee keenyaatti dabaltes iddoo teessuma keenyaatti. Yaada gaarii. Hojiin kun lubbuu wareega gaafachuudha. Kana jechuun of eeggannoo guddaa sirra barbaada. Uumaa miti yoomuu ani siif jiraadha. Namoota kaanitti siif amma xumureera deemuu dandeessa. Kakak, Soleh. Gila. Akkana jechuun duula waliin gaggeeffamu kolfuma hin qabne jechuudha. An Jamaal hangana duraan jabaa sin seene darbeera asii achi wajjin.
amma deemu orka biraa bakka biraa. Kamusta? Kodume galgalo koti kana mana nage yosh ko pada tamne ma